raggeggiin viidiyoo kana ishee biraan naagaa oduu namsiin kun nan bayyinaa dhaqqabdu. Erga dhukkubsa dhiichisee torbee lama darbeera. Midhaan argadhu, bishaan argadhu, kulaalii xiqqoo na kana da'uudhaaf. Irraa waaqayyoo ishee biraan naagaa. Obboleewwan kun na gargaara. Na laaltanii na biraan darbanaa irraa waaqayyoo. Namni obboleetti qabdan hundi keechan uyyuu. Namni nama taatan hundi keechan uyyuu. Viidiyoo kana laaltanii na biraan darbanaa irraa waaqayyoo. Na dhaqqabaa naaf dhaabbadha obboleewwan koo hadaraa waaqayyoo waaqa galitti sin malee waan qabu viidiyoo kana ishee biraan naagaa hadaraa waaqayyoo ani du'uufanan dhibee irratti tacammaarii beelenaa ajjeesuudhaaf birriin ashamaa harka fuunee akkam jirtu hordoftoota ameen nagaa keessani ani nagaa kootii obboleettiin teessanii baga nagaa fayyaa taatan isiniin jedha. Warroonni mana kanaaf aaraa taatan adaraa keessan maamila ta'uu hin dagatinaa. Warroon dursa immoo maatii taatanii jirtan laayisheeru gochuu hin dagatinaa siniin jedha. Hordoftoota chaanaalii ameen hundufti keessan fayyaa nagaa dhannuftanii tole. Egaa viidiyoo kana isin argisiise dursa isa irrattan dubbachuudhaaf dhufee innis maali yoo jettan obboleettii keenya Suudi Arabiyaa keessatti rakkina guddaa keessa kan jirtu jechaadha. Hadaraa keessan sagalee naa ta'a Oromoo marti amantiidhaan kutaadhaan otoo hin jedhin jettee mucaan kun hadaraa uummata Oromoo irra kaawwattee jirti. Mucattiin tun kan Suudi Arabiyaa keessatti kan argamtu akkasuma ammarree dhukkubsachaa kan jirtu erga isheen dhukkubsattee immoo madaamiin ishii mana tokko keessatti gashitee bishaan minaan tokko malee akkasittiin akka isheen jiraattu gochaa jirti jechaadha. Kanaaf mucaan kun lubbuu koo baraarayi, ana minaan natti kennaa jirtu, bishaan natti kennaa jirtu, kanaa ol dhukkubsachaan jira, haalli ani keessa jiru ulfaataadha, ani haadha isin qabu, adaraa horumummaa, adaraa lammummaa yoo isinitti dhagahame na gargaara, adaraa lubbuu koo oolchaa, ani gara biyya kootii galuun barbaada, dhukkubaan qabameen jira jettee jirti obboleettiin kun. Egaa jarittiin garaa jabeettidha, garaa namaaf laaftu. Mucaan kun kan dhukkubsachaa jirti garuu immoo maaliifin gargaaruun hin barbaachifne? Ennoo mucattii tanaaf sagalee taanee lubbuu ishee akka baraarrudha yaa Oromoo koo'i. Mucaan kan dhukkubsachaa jirtu irra qaqqoon qodaan dararamaa jirtudha. Baay'ee ulfaataadha jechaadha. Kanaaf namoonni keessattu warroonni achitti dhiyaattan akka gargaartanii micaawotan asiniin jedhaa. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Ijoollee gaafa rakkatan, gaafa dhibaman akkasittiin namarraa goruun yookaan rakkoo keessatti nama laaluun maalii gara jabinni jara kanaayi. Baay'ee garaa jabaatti jarri tun bakka akkuma isheen duutuudhaa fi mana kophaatti keessanii itti cufanii oggaa akkasittiin ilaalan maal jechuudha? Maaliif barbaachise? Bakka yoo namni dhukkubsate nama wallaansaa argachuun hin jiru. Mucayyoon tun ejensii irra miti kan isheen dhufte. Egaa ejensii irra dhufte immoo dirqama wallaan namuun qabdu. Dirqama micaan kun bakka mana yaalaa dhaqxee wallaansi hin barbaachisu. Maaf akkas godhu? Maaliifin? Rakkoo maaltu jira? Safuudha uummata kanaa. Dhugaa Waaqayyoo, gara jabinni isaanii baay'ee baay'ee tokko nama gaddisiisa. Kanaaf adaraa isiniin jedha Oromoo marti, akkuma isinillee obboleettii qabdu Oromummaan dhiigummaan tokko isinitti haa dhaga'amu isiniin jedha. Obboleettii kana akka gargaartanii akkasuma mana gannitti irraa akka gargaaramtu obboleettii kanaaf sheer godhameefii jira. Egaa achirraan takkas lamas yoo ta'e walitti buusanii obboleettii tana gargaaranii wayiin gara biyyaa gashuu, wayiin gara mana yaalarree geessu, wayiin immoo gara ejensii illee geessuuf barbaachisaadha. Fakkeenyaaf sagalee yoo ta'aniif micaa kana bakka ishiin jirtu yoo kennitee fi boota ishiin jirtu dhaqanii too baasanii yookaan ejensiin dhaqqabee madaamittiin sun iyyuu yeroo sanaaf mana yaalaa geessuu dandeessi. Akkasitti garaa ittiin jabaattu jechaadha. Kanaaf yaa obboloota ko, adaraa rabbii obboleettii tana haa gargaaru isiniin jedhaa. Sagalee taa'aa fi lubbuu ishii baraaraa. Gaafa namni tokko du'e afaluun sun hundu'e jennee bo'uun gatii qabu. Otoo namni tokko jiruu gargaaruu nurraa barbaachisa. Waaqayyoodhaan gaditti waliif gaariidha jechaadha. Gaachana nu waliif waaqayyoon gaditti. Waan hundumaa irratti immoo rabbiin inni nagaadha siin baase, nagaan siin agashu. Rakkoon ijoollee keenya guyyaadha guyyumatti baqqaa
haalumatti jijjiirramaa oola. Kaan dhukkubaan kaan immoo baqaa jireenyatti ulfaate hojiidhaan waan baay'eedhaan miidhamaa oolu. Ijoolleen keenya kallattii hundumaan miidhamaa oolu. Keessattuu shamarran keenya biyya Arabaa keessa jiran baay'ee miidhama addaa keessa kan isaan irra ga'aa jiru. Adaraa keessanii siiniin jedha. Siinis immoo hordoftoota ameen hundumaa keessan iyyuu warroonni biyya Arabaa keessa jirtan rabbiin sinaa eegu siiniin jedha. Waan hundumarra kan caalu rabbiin ofiin nama eegedha. Yoonni nama tikse qofadha. Kanaaf rabbi sinaa eegu jechuun jaalladha micoo. Kanaaf immoo sagalee ta'a akkasumallee kadhata godhaaf siiniin jedha. Akkuma amantii keessatti du'aa godhaaf waaqayyo hin dhagaa hin fayyisa rakkoo ishii keessaa hin baasa. Akkasitti akka kadhata gootaniif akka du'aa gootaniif siiniin jedha. Rabbi nagaadhaan ishii baasee nagaadhaan biyya ishiitti akka eegashuu dhibee kan irraa buqqisee irraa fuudhee lubbuu ishii nagaatti akka eegu siiniin jechuu barbaada. Yaa Oromoo koo bakka isin jirtanitti rabbumti sinaa eegu siiniin jedhaan obboleettiin teessanii waa'een micoo kanaa baay'ee tokko na gaddisiise keessa kuna dhukkubse. Egaa wanti goonu hin jirru waan ta'eef waa'eedhuma walii gochuu waan gargaaruu nu barbaachisu immoo gargaaruudha. Waan na dhaggeeffatanii yeroo keessan kennitanii hedduutu akka galatoomaan siiniin jedha. Warroonni mana kanaaf aaraa taatan maamila ta'uun dagatina viidiyoo yeroo hordoftan adaraa keessan maamila taasisaniin jedha. Laayikii godhaayi. Laayikiin keessan namoota hedduu bira ga'ee namoonni baay'een akka daawwatanii akka gargaaran illee waan biraa iyyuu yoo dhabame akkuma amantii isaaniitti gaafa kadhataniif waaqayyo hoolcha dhafeessaadha. Akkuma amantii keessanitti akka kadhattaniif siiniin jedha. Laayikii gochuun dagatinaayi. Wanta obboleettii kanarra ga'e borullee siinirra ga'u waan danda'uufi sagalee walii ta'uun hin barbaachisanu Oromoo hundumti keessanuu siiniin jedha. Kanaaf kanuma jechuun barbaada waa'ee micoo kanarratti rabbi nagaadhaan ishii haa baasu lubbuu ishiis haa oolchu foon ishiis haa oolchu. Yeroo keessan kennitanii ta'u waan dhaggeeffachaa turtaniif hedduutu akka galatoomaa hundumti keessanu. Amma viidiyoo biraatii walitti deebinutti siiniin jette jirti. Ani obboleettiin teessanii yeroo gaariinaaf qabaadha. Baay baay turtii gaarii siiniif haa oolaa. Sheer godhamaa milataa mana kanaaf baay.